Aboo walitti hin hanjaminaa, wal hin tuffatinaa, ummanni tokko ummanni namni tokko gareen takka garee takka akka hin tuffanne. Rabbiin ilma namaa wal dhabaa godhee uume. Darajaa beekumsaa, darajaa hayyummaa, darajaa qarootummaa, darajaa gowwummaa kuni uumaa Rabbiiti. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan atasbiruun. Maal jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Bihasbi imri'in min asharri an yahqira akhaahu muslim. Nama muslimaa tokko tuffachuun dilirraa namaaf geessii jira. Namni tokko dilii biroollee qabaachuu qaba. Takkittiin tun dilirraa gahaadhaa yaa ati nama tuffachuun tun. Tuffiin nama keessa jiraachuun hedduu haala hamaadha. ብለን ሁሌም እንዋደድ አጥብቀን እንያዝ የእስልምናን ገመድ። Aboo walitti hin hanjaminaa, wal hin tuffatinaa, ummanni tokko namni tokko gareen takka garee takka akka hin tuffanne. Maaliif Rabbiin ilma namaa wal dhabaa godhee uume. Darajaa beekumsaa, darajaa hayyummaa, darajaa qarootummaa, darajaa gowwummaa kuni uumaa Rabbiiti. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan atasbiruun. Imtihaan fatanaadha duuba. Nama hayyuu gowwaa tokkoon Rabbiin mokkora duuba. Qabaataa dhabaa tokkoon mokkora. Ka fayyaa qabu ka dhukkubsatu tokkoon mokkora. Ka dubbiin galtuuf ka dubbiin hin galleef tokkoon mokkora duuba. Akka nan beekutti maan beeyneen diliidha jaan ormi keenya duuba. Isan kun hundi hawaasa keessatti fatanaadha. Atasbiruun obsitan moo obsitan jee Rabbiin duuba. Obsitanii bakka tana kuttan moo akkam taataniiya. Obsaa jechuudha duuba. Walirra obsanii wal ba'achanii deemuun wal tuffin akka jiraachuu hin qabne duuba. Maal jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Bihasbi imri'in min asharri an yahqira akhaahu muslim. Nama muslimaa tokko tuffachuun dilirraa namaaf geessii jira. Namni tokko dilii biroollee qabaachuu qaba. Takkittiin tun dilirraa gahaadhaa yaa ati nama tuffachuun duuba. Tuffiin nama keessa jiraachuun hedduu haala hamaadha duuba. Anummaan qoftiin sirrii yoon hin ta'e, anummaan qoftiin beekaa yoon hin ta'e, anummaan qoftiin jabaa yoon hin ta'e, anummaan qoftiin nama ilaalchisaa sirrii yoon ta'e, namni hundi kaan ilaalchisaa zeeroo, kaan ilaalchisaa darree, hongowwa darajaa tana ga'uun barbaachisu namni muslimaa duuba. Darajaa tana yoo ga'e namni kophaa hafa duuba. Li'annuu gowwaanis si biraa kuta, miskinnis si biraa kuta, wallaalaan sunis si biraa kuta. Nama akka keetii waan hin garreef kophaa hamta duuba. Nama eeybii hin qabne barbaada yoo jedhan lubbuu ofiitii dhabanii jedhan duuba. Nama eeybii hin qabne qofan barbaadee wajji jiraadha yoo jette dura ufuma dhabda, atuu eeybii qabda duuba. Atuu rakkoo tuulaa qabda duuba. Hir'ina tuulaa si jira, dura ufuma dhabdaa'u lubbuu batee wajji jiraachuu dadhabdaa'u duuba. Akka kanan taane haalli akkana akkan argamne subhaanahu wa ta'ala summa nahaa an talammusi cuyuubil muslim. Hamtuu qabxii dadhabbiidhaa wal haadhuu dhoorke Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namuu waan rakkoo qaba, namuu hir'ina qaba, namni qabxii dadhabbii qaba. Miizaanni bakka kanaa miizaanni haqaa eegamuudha qaba duuba. Miizaanni adliidhaa bakka kana jiraachuudha qaba duuba. Yoo qabtuma dadhabbii qofa barbaanne jedhan masgiida kana keessatti imaamarraa kaasii maamumnis tokkollee hafuun ta'a, hundinuu ni baya duuba. Li'annahu namni qabxii dadhabbii hin qabne ni hin uumne Rabbii yoo anbiyaa Rabbii taate malee. Bakka kana qofa qabxii dadhabbii qofa haadhuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa irraa nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. آيات قريخت يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الظن إثم دلين اسمي أكتاتي ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعدا. وان هريرو حواسما بليسو هندا dadhabbii wali barbaaduu fi wal dadhabsiisuu fi caasoo wali hidhuu fi wal kuffisuuf yoo ijibbaata godhan namni nama kuffisuu hin dandeenye jiru. Namni laafaan tokko miila kanarra kaayee nama guddaa ni kuffisa duuba. Homaa cinqiin qabu kun. Laakiin ol qabi yoo jedhan ol qabuu hin danda'u. Ol qabi yoo jedhan kophaasaa ol qabuu hin danda'u. Kuffisuun ammoo haada xiqqaa tokkoon kuffifta. Cinqiin qabu kun duuba laafaadha. Diigurra yoo dalagan laafaadha duuba. Jaaruu irratti nama rakkisa duuba. Kuffisurra yoo dalagan laafaadha. Ol qabu irratti nama dhiba duuba. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka bakka kana bareechinee tiisinee hariiroon nu jidduu jirtu toltu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu ajaje duuba. Wal amantiin akka nama jidduu hin dhabamne, wal jaalalti akka nama jidduu hin rooraane, walirratti amanuun akka nama jidduu hin dhabamne, namni akka walirra amanuu danda'u, akka wal booharuu danda'u, bakkuma jirutti wal abdachuu akka danda'u wanni dhoorku oduu karaa maleetii fi ilaalcha akka maleetii fi haala hamaa hawaasa jidduu deemutu rakkoo kana uumu. Rakkoo tana Rabbiin akka dhaabnu nu ajaje duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam jecha hamaa nama sodaachisu, nama naannawa kana deemee obboleeyyanii fi obboleeyyan, maatii fi maatii, warraa fi jaarsaa fi jaartii, saahibaa fi saahiba jidduutti rakkoo uumu Nabiin ni adabachiise hadiisa tokkoon sallallahu alaihi wasallam. Yaa ma'ashara man aamana bilisaanihi walam tu'min quluubuhum walaa tattabi'uu cawraatil muslimiin. Yaa warra arrabni amane ka qalbiin hin amanin. Hamtuu Islaamaa hin haadhinaa, hamtuu obboleessa keessanii hin haadhinaa. Namni hamtuu obboleessa isaa haadhe Rabbiin yattabi'illaahu cawratahu, hamtuu isaa Rabbiin itti haadhaaya, itti baasa duuba. Namni Rabbiin hamtuu isaa itti haadhe yafdahuhu walaw fi cuqri daarihi, booroo yoo deeraa mana isaa keessa yoo jiraatellee Rabbiin qaanyii manatti isa galchaya. Ati alatti qaanyii namaa haadhuu fiiyde, hamtuu mul'isuu fiiyne, Rabbiin deeraa gad si qaanyeessaaya. Qaanyiin mana seennan dubbii hamtuudha duuba. Deeraa seennan dubbii hamtuudha duuba. Kanaafuu ummata Islaam Rabbi keenya haa sodaannu, hariiroo takkitti irratti haa deemnu, hamtuu, rakkoo, cinqii jirtu walii sabbarree, wal sirreessaa, wal gorfachaa, walii ba'achaa, wal barsiisaa, wal dammaysaa, wal sirreessaa deemuun haala keenya akka taatu. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin wa khatii'a fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim.